Tokenya udah gak lagi nanti nanti mana Badri Yusufi. Ethiopia kesati ero ama kapsun karena ya korma tercima kesini akhirnya madin gabasan ijo. Pada paman Nobel ini genya umumnya ministera Ethiopia Dr Abiy Ahmed. Finchila ummatatin karaan gotti erga dufani sirnota Ethiopia duranirra jijirama nifida jani egamature garuntane partilen siyasa oromo kafa of abaun kapso karana garra abdi khutatane jiru partilen lamin yero amma sochi kabatama mulatu humatu goda kanjirretu himama misensonne abau ganna sadidura hidaman amma sihida himbane partilen lamin wajiralin kenya gudinalef anale khesati nujala cufaman jechun himatale wal fakkata dhiyessa turani jiru partilen siyasa kanneen mumichi minister Abiy Ahmed injifanno qabso oromon garaan gotti erga dufe harka micciirun qabso kharana gaya nageenya biyyaafi hegere lammiile balaarrabu sejechuun qeeqo itti ufani jiru partin biyya bulchaa jiru filanno marsaa jahaffaa geggeeffame teessuma paarlaamaa 436 keessa 410 injifadhe jechuun partilee moggeessuun iflabse garuu filannoon booda mumichi minister Abiy Ahmed dhawaatuma teessuma uwwifatanin nageenyi biyyatti hammaataa deeme namoonni nagaa ajjeefamoo fi sochiilee karaa hidannoon oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru nagaa lammiilee kan dur caalaa daran hammeessee jira erga mariin waraana bilisummaa oromoof mootummaa Itoophiyaa Tanzaaniyaa fashalee as lolli oromiyaa keessatti tuufee jira kana cinatti lammiileen nagaa ajjeefamoo fi buqqaa'uun dhibeeleen akka busaa lammiilee hubuun yaaddoo biraa cimaadha. Waraanni bilisummaa oromoo bulchiinsa muummicha ministeera Abiy Ahmed gaaffiilee bu'uuraa uummata oromoo deebisurra fagaataa deeme jechuun dursee qabsoo hidhannootti cichee humnootin siyaasaa Tigraayii fi Amaaraa immoo oromoon aangoo qabatee yoo if cimse hegeree keenyaaf yaaddoodha jechuun masaraa baasuuf dura dhaabbatu garuu muummicha ministeera Abiy Ahmed humnoota bakka isaan buqqisuuf irratti qabsaawanii fi jijjiiramni akka dhufu fedhan osoo addan baasin hunda ija tokkoon ilaaluun bulchiinsa isaanii gara hamatti dhiibe tibbana hawaasni oromoo Washingtan DC keessatti hiriira mormii bahuun lolli oromiyaa keessaa akka dhaabbatuu fi mootummaan Ameerikaa gargaarsa mootummaa Itoophiyaatiif godhu akka dhaabu gaafatanii jiru hawaasni oromoo akkuma kaleessaa magaalota akka Virginia, Maryland fi Washingtan DC muddee 22/2023 waajjira ministeera dhimma alaa USA duratti hiriira mormii bahuun haala nageenya oromiyaa yaaddessaa dhufe bulchiinsa Baayidenitti himanii jiru bulchiinsa muummicha ministeera Abiy Ahmed adeemsasaa yoo jijjiiruu baate akkuma kaleessaa mormiin ummataa sochiilee jiranitti dabalamuu danda'u jedhamee sodaatamaa jira. Komishiniin marii biyyaalessaa naannolee Amaaraa fi Tigraay keessatti hojjechuu akka hin dandeenye ibse. Komishiniin marii biyyaalessaa kun mootummaan kan hundeeffame yeroo ta'u naannolee Tigraayii fi Amaaraa irraa kan hafe kutaalee biyyattii kaan keessatti dhimmoota garaagaraa irratti marii geggeessaa ture jira. Dubbataan komishinichaa obbo Xibabuu Taaddasaa rakkoo kana furuuf qaamota dhimmi ilaalu waliin dubbataa jirra jedhan naannoo Amaaraa keessatti sochiileen gareen fannoo jedhamu geggeessaa jiru hojiilee komishinichaa kan danqe yeroo ta'u Tigraay keessatti ammoo sababoota garaagaraatiin marii geggeessuu akka hin dandahin ibsa jarmeechi garuu aanaalee kutaalee biyyattii garaagaraa 700 keessatti marii geggeessuu mirkaneessee jira. Naannoo Oromiyaa aanaalee 379 keessaa harka 45 qofa keessatti yookaan aanaalee 171 keessatti namoota irratti hirmaatan hojiin adda baasuu raawwatee jira. Komishiniin marii biyyaalessaa kun ganna sadii dura mootummaan kan hundaa'e yeroo ta'u hanga ammatti bu'aa argamsiisa tokkollee hin qabu. Paartiileen siyaasaa fi humnoonni faallaa mootummaa dhaabbatan walabummaa komishinichaa irratti amantaa akka hin qabne ibsaa turanii jiru. Lolli humnoota mootummaa fi finxaaleyyii Amaaraa fannoo jidduutti naannoo Amaaraa keessatti geggeeffamaa jiru dhibbanas cimeetti fufee jira. Akka gabaasaa maddeenitti naannoo Amaaraa godina Gojjam lixaa aanaa dagaa Daamoot naannawa Faras Beet jedhamtutti guyyootaaf lolli geggeeffamee jira. Lammiileen dhibbootaan lakkaa'aman ammoo lola kana jala baqatanii jirus jedhama. Mootummaan Itoophiyaa hidhattoota faannoo adamsuuf haleellaa xiyyaaraa nammalee geggeessee jira. Garuu jiraattonni haleellaan roobii dabree raawwatame namoota nagaa lubbuu galaafate jechuun maddeen oduutti himanii jiru. Raayyaan ittisa biyyaa haleellaa humna qilleensaa cinatti lola lafoo irratti meeshaalee waraanaa gurguddoo fayyadamaa akka jirullee gabaafamee jira. Magaalaa Daangilaa keessatti ammoo hidhattoonni faannoo mana hidhaa cabsuudhaan hidhamtoota bilisa baasuu isaanii tibbana maddeen gabaasanii jiru. Namoota gallakkifaman keessatti miseensonni raayyaa ittisa biyyaa dhalattootaan Tigraay ta'an kanneen yeroo lolli kaabaa geggeeffame hidhaman keessatti akka argaman illee gabaafamee jira. Dhalattoota Tigraay kanneen irratti sababa biyya gantan jedhuun manni murtii waraana murtii hidhaa ganna 23 kanneen irratti murteessee jira. Faallaa kanaa mootummaan naannoo Amaaraa hidhamtoonni mana hidhaa keessaa miliqan jechuun mirkaneesse. Kunis tarkaanfii seeran alaatii jedha. Mootummaan naannichaa qondaalli waraanaa Itoophiyaa olaanaan fiild maarshaal Birhaanuu Juulaa tibba dabre ibsa yeroo kennan
Waranni motumma lola hidatto tawalin gegesa jirun ratti yo barbachi droni fayedamu akadan daw ibsuni sani ni adatama gobirati nanno amara lola khesu mesajiru khesati sababa gogin samudate lon kumni heddun dumate akajiru gabafa mejira itiga fataman wajira sabkunam tinanno amara obbo merat malaku jadabre kofa horin kumni jaha duan jechun maddeno dutti manejiru motumma fi dabbilen miti motumma gargar satatama hin godan tanan kana chala horin umatu malajechunis akekachisanejiru Sidan goticha oromo kumsa moroda magala nakamte khesati ijaramu egale akka gabasa madden biya khesati sidan moti leka nakamte kumsa moroda arshi miliona didami sadetuka torbata mi sadetin magala nakamte khesati ijaramu egale jira ijarsi sida kana gafi ummata godina wallagabha gafata ture kande bisu jo madden biya khesa kanen arrata motummatan sirna egale sida kumsa moroda kana ratti kantiban bulchinsa magala nakamte obbo misganu tullufi ittianan bulcha godina wallagabha obbo gammada tafarra akkasuma abbootin amantaf jaar solenna nicha argamani jiru presidentin nanno somale durani abdi muhammad umar yokan abdi ile jame yamamu ragalen ko polisotan rebamani khanis hidaman jechun mana murtitti himatan wanni murtichati sababa ragalen abdi muhammad umar rebamani fi hidamani polisin federalaf magalafin finne debi akka latu ajajejira polisin magalafin finne debi mana murtitti latin namne raga abdi muhammad umarin hidame tokollen hinjiruje abdi ile namota bara epr def biyabul chature yakota hamu lamile ratrawatan kesa namatokicha adabbi hidamudate garu angoni birakanen yakota walfakata barasan rawatan ajjecha hida samicha darara hama lamile ratte rawatan bayen isani amas biyafe saf alatti motumma tajajila jiru abdi ile bara nanno somale bul chature sababa de gartota adabili sabasa ummata ogadin jeun dalatotana nicha kumotallakaman ajjesani khanis korqalbi midan jechun himatamu Kana males dalam tota oromo kuma iba lakayaman nano somale fesa bukesun yakka ulfata TPLF walin umno tarawatani presidentin nano somale durani amma hidajiru abdi muhammad umar ragale iba tokof di dami sadet dihefatan kesa ragalen di dami sadihan ga ammati dihatan raga bahani jiru abdi ille ragalen ko kipta tadabre erga mana murti ti bahani gari rebamani kanis hidaman jechun mana murti adbecha sadarka tokofati iyatani jiru mani murti chatis sababa gochikur rawatamef polisin debi akka latu gafate polisin himata kana hale jira jiha haga yada brefes abdi ile himata le ratti ihatan akka ifirra ittisu aja jame ture nama ganna saddetif nanno somale bulche kana ragalin san de fatan makani sani ibsamu fi ragan sagale tis waraba me jira jame abukatun abdi ile falman namota ragaf dihatan rebu fi hedun yakafi gochale hera motum ma capsan jechun balale fatan jiru nanno le akka oromia amara fi kibakh yesatte an gawni bara ipr def biye bulcha ture darara hama ajjecha lubbu dabalate rawatan ammas taitarra akka jiran bekamada tulaga dawattu kenya udur